Akkam lashii ooltanii, nagaa ooltanii, caafiyaa, akkam nashaaxa? Mee kakkataba yoo nashaatan qabaatinin du'aa isinitti godhu maal jettan? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. دعائي قدا إسني قدا مو إسني تقول دعائي إيه؟ إيه، الحمد لله، قالت ربك إنه kalarii san jijjiirii. Namni amma barreessaa jirtu sun ijaanuun argu, ija xixiqqoo qaba, ijji na xixiqqoodha hin argu. Baarakallahu fiikum. Gara qaraatii teennaa yoo deebine, insha Allah halkan edanaa wanni nuti fudhachuu hennu maraatiba diinaa irraa ka sadaffaa fudhanna jechuudha. Maraatiba diin irraa ka sadaffaa fudhanna. Suni kami jennaan ihsaana, ihsaana jenne. Abbaan kitaabaa durarratti wayita dubbatu maraatibni diinaa hundinuu arkaana qabdi jedhee dubbate. Arkaana kana rukni itti baane asteetti tagliibumaaf jedhe malee ihsaanni rukni tokko malee arkaana hedduu hin qabu, arkaana hedduu hin qabu jedhan. Kanaaf ihsaanni maraatiba diinaa irraa isa dhumaati. Inni ammoo ruknii tokkocha qabaa, jalqaba tokko qofa qabaa. Ruknii jechuun akkuma as dura dubbanne waan waa irratti gadi dhaabbatan jennee dubbannee jirra. جزاكم الله خيرا. دوبا دين كني أكما حديث جبريل كيسة له، حديث جبريل كيسة أكما له مراتب قبا جنة دبنة جرة سنكيسة توكو إسلاما، توكو إيمانا، توكو مرتبة إحساناتي. إحسان كني مرتبة irra ol aanaadha. Maaliif duubatti hambisee yoo kajettan taate isatu dhiphaadha. Isiitu dhiphaadha. Jihaa ihsaanaa yoo laalle mara ammamaa, jihaa nafsee warra gartanii isaa yoo laalle khaasiidha. Khaasii jechuun kophaadha. Ihsaanni kun islaamummaallee of keessaa qaba, iimaanallee of keessaa qaba jihaa tokko yoo laalle waliigalatti. Jihaa warra ihsaana qabutti yoo laalle ammoo keessatti kophaadha inni. Kophaa warra gartanii iimaanaati. Kophaa warra iimaanaati jechuudha. Wayita akkana jennu kana ihsaanni kun wanni inni itti rarra'u zaahira namaatii fi baaxina namaatti rarra'a, keessa namaatii fi gubbaa namaatti rarra'a jechuudha. Yoo ati keessa kee tolchite, keessa kee bareechifte, bareechisuu keessatti ikhlaasa keessatti daangaa geette, baaxinni kee in tola, zaahirri keellee yoo waan rabbi irraa si dhoorge rasuula rabbii jala deemuu keessatti daangaa geetteetiin ikhlaasa qabaatte, nabi Muhammadin jala deemuu waliin sharxiin ibaadaan fayyaa taatuun illee waan kana taateef ihsaana guuttatte jechuudha. Ihsaana guuttatte jechuudha. Yaa obboleewwan islaamaa, maal jedha? Ruknii tokko qaban jenne kamaa fil hadiisi akkuma hadiisa keessatti dubbatame an ta'buda Allaha ati Rabbiin gabbaruudha ka'annaka taraahu akkuma waan ijaan agartuutti fa'in lam takun taraahu fa'in lam takun yoo hin tahin ati taraahu ka Rabbiin gartu fa'innahu yaraaka Rabbiin suni si argaa jedha yoo ati Rabbiin hin argin Rabbi si argaa. Waddaliilu qawluhu ragaan jecha kanaa jecha Rabbii guddaati inna Allaha Rabbiin kenna ma'a alladhiina ittaqaw warra isa sodaatan wajjiin jira inna Allaha Rabbiin ma'a alladhiina ittaqaw warra isa wajjiin sodaatan jira والذين هم محسنون أمس ور غاري هجة وجين جرا ور محسن توتا ولين جرا جري وقوله تعالى أمس جت ربي كيناتي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وتوكل على العزيز الرحيم وتوكل إركض على العزيز ربي ججب الرتي الرحيم كرحمة النساء مؤمن توتاف كوبا باتتي اركض الذي ربي سنو يراك حين تقوم ويتأتي آبت كثي أرجو وتقلبك غرغلوك اللي في الساجدين warra sujuuda godhu keessa gara gaggaluu keellee kasi argu san irratti irkadhu innahu rabbiin suni huwa as-samii'ul aliim dhagayaadhallee beekaadhallee umuura namarraa dhokatee jedha amma asirratti alladhi yaraaka hiina taquumi kana ka rabbiin kasi argu fa'in lam takun taraahu fa'innahu yaraaka hin jenne yoo ati hin arginillee rabbiin suni si argan jenne saniif Rabbii keessa gartanii namaa nama argu ka wayta sujuuda keessatti gara gaggaltu yookaan warra sujuudu keessa gara gaggaltu kasi argu san irratti irkadhu jedha. Wa qawluhu ta'ala akkuma san jecha Rabbii guddaa maa takuunu fi sha'nin ati haala wahii keessatti hin taatu wamaa tatlu waan qaraatu minhu sha'nii sanirraa min qur'aanin qur'aana wahii hin qaraatu. ولا تعملون إذن وان هجتا من عمل هجمتي هاته إلا كنا عليكم يون إذن الرتتان ملي شهودا رقا دلق ما فيتي أتدليدو نتي إذن الرت رقاتان ملي هندليدا قرآن ما فيتي قراتو نتي إذن قبق أبان ملي هنقراتا جل ربين كينا إذ تفيضون فيه wayta hujii san keessa dhangalaatanii namuu garana gara gaggaleetiniin dalagu nuti quba isa qabna jedha Rabbiin kenna. والدليل من السنة وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته والدليل من السنة رقان حديث نبي محمد الرا حديث جبريل المشهور حديث جبريل بكما سني حديث جبريل بكما كم إن بيتا عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال عمر الراكع فمن ربي سر هجالة نجر عمر بينما نحن جلوس قدمان تتين عند النبي صلى الله عليه وسلم الرسول ربي برا إذ طلع علينا نرت ملأته نرت به رجل نمتش تكو شديد ججب كته بياض الثياب الدين أفت إساء شديد سواد الشعر شديد يكون ججب سواد قراتشني الشعر رفينس إساء رفينس اللي كان قراتشها لا يرى عليه أثر السفر يولا لنمني كوني أكنم إمال ديمي هما الراهم ملأة دبين دكين واني غرغرة إسر راهم ملأة. Walaa yacrifuhu minnaa ahadun. Nama imala deeme yoo jenne wanni imalaa irraa mul'attu. Nama biyyaati yoo jenne laa yacrifuhu minnaa ahadun, tokkoon keenna isa hin beeku jedhe. Fajalasa, ni taa'e namichi kun, ila annabiyyi sallallahu alayhi wasallam, rasuula Rabbii bira taa'eeti. فأسند ركبتيه إلى ركبتيه، جلبه في التركسات، ووضع كفيه على فخذيه، حركة في نكاه كف جتون حركة لمان في على فخذيه، قديد في الركاهد أكنم علمي نمر قرأوت تائه. وقال جده: يا محمد، يا محمد يو، أخبرني عن الإسلام. Mee islaamummaa kanarraa naa odeessii, akkam islaamummaan kun mee natti himi jedheen. Faqaala sallallahu alayhi wasallam, rasuuli Rabbii ni jedhan: an tashhada, ati ragaa bahuudha islaamummaan, an laa ilaaha illa Allah, Rabbi malee haqaan gabbaramaan hin jiru jettee ragaa bahuudha, wa anna Muhammadan rasuulullah, Muhammadillee ergamaa isaati jettee ragaa bayuudha, وتقيم الصلاة، صلاة رابودا، وتؤتي الزكاة، زكاة كنتودا، وتصوم رمضان، جاء رمضان صومودا، وتحج البيت، بيتي قصدودا هملودا دقودا، إن استطعت إليه سبيلا، إن استطعت يودن ديت، إليه سبيلا، غر بيتي سني ديمو يودن ديت. قال namichaan sun jedhe, ka dabbasaa gurraachaa, ka huccuun adii, ka imalaa dhufe hin fakkaanne, ka nama biyyaan tahin isatuyyuu sadaqta jedheen, abboo dhugaa jette jedheen. Fa'ajibnaa lahu, amma Umariin fa'a jedha, ni dinqine jedhe nama kana. Maaliif dinqan beeyta? Yas'aluhu, rasuula gaafateeti, wa yusaddiquhu, dhugaa jette jedhaan. Awwal akka nama hin beeknee gaafata, natti himi jedheeni. Eegasi ammoo tinuyyuu dhugaa jette jedheetiniin rasuula Rabbii dhuga oomsa. Ajaa'ibaa miree kun nama ajaa'ibsiisaa bara. Qaala, ammallee itti deebi'eetiniin, fa'akhbirnii, naa himi jedhaan, عن الإيمان، إيمان الراهو naa himi mee, islaama silaanatti himtee jedhaan. قال أن تؤمن بالله، ati Rabbitti amanuudha, wujuuda Rabbiitti amanuu, rububiyyummaa isaatti amanuu, uluhiyyummaa isaatti amanuu, asmaa'aa fi sifaata isaatti amanuu, وملائكته، malaa'ikaa isaatti amanuu، وكتبه ورسله، kitaaba Rabbiin buuse afranii fi kanutti himaniif kanutti hin himinitti illee amanuu، ورسله، ergamaa Rabbiitti illee amanuu, nama Rabbiin kenna erge, nabiyyallaahi Nuh irraa qabee haga Nabi Muhammaditti، واليوم الآخر، guyyaa boodaa sanitti illee amanuu, guyyaa isaa malee isaan booda guyyaan hin jirre, kakuu warra azaabaa tahee kuu warra jannataa tahee namuu idimee taa'u abat taa'u. وتؤمن بالقدر، waan Rabbi barreessee dabarsetti amanuu، خيره وشره، hamtuu taatuu khayrii taatuu wanni Rabbi dabarse sun itti amanuudha jedhaan. Tole. قال صدقت، ee dhugaa jette boo jedhaan ammallee. قال أخبرني عن الإحسان، mee ihsaan irrallee nuu himika. قال، rasuulli jedhan: أن تعبد الله كأنك تراه، akka waan Rabbiin ijaan agartuutti Rabbiin gabbaru. فإن لم تكن تراه، yoo Rabbiin kan garre taate، فإنه يراك، Rabbiin si arga. Ajaa'ibaan. قال أخبرني عن الساعة، mee malkata qiyaamaa yookaan qiyaamaa irraa natti haasa'i kaa jedhan. Iimaana naa himte, ihsaana naa himte, islaama naa himte, arkaan islaamaa kana erga naa fitte, mee qiyaamaan hoo yoom buuti naa himi jedheen. Qaala, rasuulli jedhan: ما المسؤول عنها، qiyaamaa irraa gaafatamaan hin taane، بأعلم من السائل، ka gaafataa irra beeku hin taane. Naafatillee isii wallaaluu keessatti walqixa jechuu. Situ narra beekaa odoo hin tahin, asteetti wanni laaluu qabnu, situ narra beekaa odoo hin tahin, beekumsa keessatti anaafatillee walqixaa, ani sirra hin beekuu, nu lachuu qiyaamaa tana guyyaa buutu hin beeynuu jechuu. Akkasi nama gariitu iyyuu ما المسؤول عنها بأعلم من السائل tana. Gaafataan gaafatamaan beeku innu gaafatamaan gaafataan beeku wayta jedhan gaafataatu caalaa beekaa jechuu akka hin seeneefi gaafataan caalaan beeku gaafatamaalleen hin beeku qiyaamaa yeroo guyyaa isiin buutu rabbi guddaa qofatu iyyuu beeka. Qaala fa akhbirnii an amaaratihaa maarree guyyaa buutu eega wallaalte milikkata qiyaamaa honatti himii jedhaan. Qaala rasuulli jedhan an talida al-amatu gabrittiin dahuudha rabbatahaa sayyida isii gooftaa isii sayyida gooftaa isii dhaluudha gabrittiin. Wa an taraa ammas ati arguudha alxufaata warra kophee malee lafa deemu alcuraata warra uffata malee qullaa yaa'u alcaalata hiyyeelee ricaa ashaa'i tiisee re'ee katayan yataxaawaluuna fil bunyaani ka jaarmaya keessatti dhedheeratan ka gartee jaarmaya baay'essanii ijaaran jechuu. Qaala in jedhe sahaabichi famadaa namichaan haganuma jedhee geeffatee rasuula biraa dabre falabithnaa maliyyan xiqqo turree guyyaa sadii yookaan xiqqoma isii turree faqaala rasuulli jedhan yaa Umariyoo atadruuna man issaa'il namichaan reefu waa nu gaafatu yookaan dhiyoo kan nu gaafate suni eenyu ni beeytanii? Qulnaa ni jenne Allahu wa rasuuluhu a'lam rabbumaa fi rasuulatu beeka nuti hin beeynu nama akkana nama alaa dhufe jechuuf daaraa dhukkee waan garagaraa hin qabu nama biyyaati jechuuf nam tokko gartee nurraa hin beeku nama kana rabbumaaf rasuula beekaa nuti quba isan qabnu jedhanii hin beeynu jedhanii nuti. Rasuulli maal jedhaniin duuba haadaa Jibriilu ataakum kun Jibriili ataakum isinitti dhufe yucallimukum amra diinikum isin barsiisuudhaaf amrii diin keessanii isin barsiisuudhaaf isinitti dhufee jedhaniin. Ajaa'iba! Amrii diin keessanii isin barsiisuuf isinitti dhufee jedhaniin rasuulli rabbi sallallahu alayhi wa sallam. Duuba yoo takka takkaan laallu dubbiin tuni irra deebine yoo takka takkaan laallu dubbii ajaa'ibaati. Dubbii ajaa'ibaati. Tokkoffaa martabaan ihsaanaa martabaa diinaarraa sadaffaadha jennee rukniin isaa ammoo tokkocha jenne. Rukniin isaa tokkocha jenne. Suni maa inni beeytaa? An ta'buda Allaha ka'annaka taraahu tanuma isiin kun. Ruknii irra guddaa irra ol aanaadha. Irra guddaa irra ol aanaa suni ati rabbiin gabbaru akka waan rabbiin ijaan agartuutti. Ajaa'ibaa bara rabbii kee istihbaara godhu qalbiitti fidachuu akkuma waan fuuldura isaa dhaabattutti rabbiin gabbaru lubbuu kee keessatti fidattee wayta rabbii kee gabbartu akkuma waan fuuldura isaa dhaabattutti rabbiin gabbaru haqa rabbii akka waan ijaan agartuutti garuu ati gartee rabbii kee duniyaa irratti hin agartu akkuma waan rabbiin agartuutti fuuldura isaa dhaabbachuudha. Rabbiin kee yoo atillee hin argin si arga. Gaafa kana ibaadaan namaa haqa qabdi. Ibaadaan namaa haqa qabdi. Ibaadaan tuni gosa qabdi bara. Ibaadaa dunyaa keessa jirtuu haa taatu ka dunyaan rabbiin gabbaranuu haa taatu. Ibaadaa qaamaayyuu haa taatu. Kana keessatti ati rabbii kee akka waan agartuutti yoo gabbarte waa tolte waa milkooyte. Ibaadaan lama jennee ibaadaa addunyaatii fi ibaadaa horiitii fi ibaadaa qaamaa jenne. Ibaadaan horii mee maal fa'a? Yaa obboleewwan islaamaa ibaadaan horii ka horiidhaan rabbiin gabbartan mee ta'a akkami? Namni naa himu jirtanii? Isin eeggadha yoo naa himtan baarakallahu fiikum wa jazaakumullahu khayran. Ibaadaan horoon rabbiin gabbaran ta'a akkami? Maal jette? Aywa sadaqaa. Maa sadaqaan tole ima yaada namu maashaa Allah baga nagaan jiraattan Abu Salmaan akkam nagaa fayyitanii akkam aafiyaadha hayyee baarakallahu fiikum. Ibaadaan dunyaa akka zakaa akka udhiyyaa qaluu fi ka isin dubbattan kana maraayyuu ni qixxisa. Hajji dhaquu waa ibaadaa lachuu walitti qabatti moo ibaadaa takka keessaa qabatti? Baarakallahu fiikum. Ibaadaan qaamaa hoo? Ibaadaan qaamaa hoo? Ibaadaa qaamaa illee himaame. Ibaadaan qaamaan rabbiin gabbarru ta akkamiiti? Akka salaataa tole, akka soomaa kanneen jechuu ka gartanii gabrichi rabbiin kenna akka inni hojjatuuf isa dirqama irra kaa'e hojjatu. Martabaa ihsaanaa kanatti baraa namni ol qixxaahuu hin danda'u yoo akka waan rabbiin ijaan arganiitti rabbii gartanii guddaa hin gabbarin. Rabbiin gaafa ati akkasitti isa gabbarte sadarkaa ol aanu sadarkaa ikhlaasaa irraa gara ol aanuu namaa kenna subhaanahu wa ta'aala. Rabbiin kenna nu haa tolchu. Dalagaan qalbii tanaallee bara gadi dhaabatti gaafa sana qalbiilleen olii gadi wilwil hin jettu gartee akka amma olii gadi wilwil jettu kana gadi dhaabbatti. Namni gariin bara salaata imaama waliin itti seene haga imaamni salaatee iyyuu hin beeku. Amma isin har'a salaattanii amma isin mee namni imaamni raka'aa duraatti maal qara'e naa himtan namni subii salaattan isin keessa yookaan namni gartanii magriiba salaattan imaamni raka'aa duraatti maal qara'e namni yaadattan jirtanii moo akkanumaan ol dunnee gayyaan Rabbii kenna akka waan ijaan agarruutti gabbaru ikhlaasaan istihdaara qalbii teenna finnee bara duniyaalleen subhaanallah duniyaan baddullee waytuma nuti ibaadaatti garagallee nu shaagaltii bara waan hin yaadannellee waytuma ibaadaa rabbii kennaa gartanii jalqabne yaadannaa bara kun ma'anaan isaa ikhlaasa dhabuu bara ikhlaasa qulqullinnaa rabbiin kenna nu haa kennu. Namni gariin haguma imaamni itti addaan bahe hin beeku. Namni wahii bara gaaf tokko imaamni dagatee dhageettanii gaaf tokko imaamni salaata dagate yoo imaamni salaata dagatee salaata afurii rakaa sadiitti baafate namni hundinuu walumaan taa'ee salaama baafate. Na dhagaa jirtanii yoo imaamni salaama baafate namni hundinuuyyuu walumaan salaama baafate. Namichaan tokko ol ka'ee imaama salaata dagattee jirtaa salaata irraa hir'iftee jirtaa jedheen. Akkamitti irraa hir'isemee jedheen. Tokkoffaa waan ati salaata hir'isuu beekuun bara namoota illee gaafatanii namoonni illee lakkiin hir'anne salaanni jedhaniini. Hin hir'anne salaanni jennaaniin kun maal jedheen? Waan salaata kee hir'achuu beekuun suuqii afur qabaa wayitti rakaa awwalaatti seenne suuqii duraa herrega isii godhee lafa kaa'e jedheen. Wayitti rakaa lammataatti seenne ta lammataa fixe jedheen. Wayitti ta sadaffaatti seenne ta sadaffaa fixee geesse. Ta afuraffaa ani hin geessine silaa odoo rakaa afur taate tama afuraffaallee hin fixaayi. Kanaan gartanii rakaan hir'achuu beekaa jedheen. Allahu akbar, Allahu akbar. Dubbii argitanii amma inni rakaa keessa dhaabatee isiniin salaata keessa dhaabatee suuqii assabaabar. Kanaan beeka jedhee dhabboon ati salaanni kee guutuu ta'uu dhabu suuqii xiyyaasabee geesse suuqii takkatu na hafe takkatti na hafuun suni ati rakaa afur salaatuu dhabura jedheen. Allahu akbar. Yaa Rabbi rahmata nuu godhi. Darajaan ihsaanaa darajaa ol aanaadha. Darajaan ihsaanaa darajaa ol aanaadha obboleewwan islaamaa. Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'ala tola ofii duratti haa oolu. Tola ofii nurratti haa oolu. Ihsaanni dhaabbata lama qaba. Tokko qalbii gartanii rabbii ofii kee fidachuudha. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Lammaffaan akka waan rabbiin arganiitti rabbiin gabbaruudha. Martabaa lamaan kana qaba. Ihsaanni gartanii diinaa irraayyi, diin islaamaa irraayyi, cibaadaa sadarkaa ol aanaadha jechuudha. Sadarkaa ol aanaadha martabaan ihsaana obboleewwan islaamaa. Kanaaf rabbiin kenna inna allaha ma'a alladhiina ittaqaw, warra isan sodaata wajjin jira jedha. Ittaqaw jechuun maali? Waan rabbiin irraa dhoorge sodaatanii irraa goran, ka faraa'ida rabbii waajibaata rabbii dalagan, mahaarima rabbii irraa ka goran. Gaafa kana jarri kun darajaa ihsaanaatti ol hiquun beekamaadha ree. Darajaa ihsaanaatti gaafa waan rabbi jedherraa dhoorgerraa goranii waan rabbi hojjedhaa jedhe hojjetan martabaa ihsaanaatti ol hiqan jechuu. Martabaa ihsaanaatti ol hiqan. Walladhiina muhsinuuna jechuun warra gaarii, warra tola dalagu, hojii isaanii keessatti warra tolchu jechuu. Martabaa lamaan dubbadhe, ta istixdaaraatii fi ta ixxalaacaa sanillee of keessatti qabata. Muhsinuunaan kun kanaaf rabbiin kenna warra akkasitti isa gabbaru nu haa godhu. Bara hin jajjabaatti dubbiin, wallahi hin jajjabaatti. Ani namoonni hedduun warra salaatu kana keessa waan imaamni ittiin qara'e nama quba hin qabnetu jira jedhee yaada. Homa inni rakaa duraatti qara'ee fi rakaa lammataatti qara'e san dhiisi, ati imaamnummaan salaachise kunuyyuu waan ittiin salaatte reefu maaliin salaatte doo jedhaniini nama hin beeynetuyyuu jira. Imaamnummaan namaan salaatu reefu maaliin salaatte bada nama odoo jedhaniini waan ittiin salaatte nama hin beeynetuyyuu jira. Obboleewwan kiyya, rabbiin tola ofii nurratti haa oolu. Kanaaf namni ilmii barbaadu tokko maal isa barbaachisa? Qaacidaa ihsaanaa kana tolchuu barbaachisa. Qaacidaa ihsaanaa tolchuu barbaachisa. Maaliif jennaan rabbiin kenna erga aqlii nuuf kennee jedhe rabbii kenna kadhachuu. Wanni malu maa inni jedha. Wanni malu tokkoffaa ilmii barbaaduudha wajhi rabbiitiif. Ilmii barbaadu wajhi rabbiitiif. Ilmii yoo wajhi rabbiitiif barbaadan sodaa rabbii nama dhaalchifti. Sodaa rabbii nama dhaalchifti yoo gartanii wajhi rabbiitiif ka barbaadan taate. Lammaffaan rabbii guddaa kadhachuu. Sadaffaan ka kanarraa hafe wayta mana hammaamaa yookaan mana fincaanii seennu du'aayii rasuula rabbii jedhan san jechuudha. Maali jennaan shayxaanni kun bakka mana fincaanii kanatti nama eega jedhan achi galtii bara shayxaanni. Shayxaanni bakka fofokkattuu galti, mana beetii mana fincaanii kanatti wal geetti. Wayita ati ol seente achumatti sitti duuddi, ati gartee du'aayii hin qaraane, wayita achii baatee du'a gootellee du'aayii hin qaraane, wayita salaatatti seentu gaa alladhii yuwaswisu fi suduuri nnaas min aljinnati wannaasi sitti duudde. ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. أسكيل سنجرو كوني قرتني شيطانما كقلبي نما قرتني أولي قدي وسواسو. واني برباكسو دعائي قرأو كنزب جد مجر شيطاني وهي مقانسا منما فنجاني كان تاي نما إيقتا ككنزب جد مكوني باكو موضوعات نما إيقتا يو نمتي ودعاتين أكست نما جلا أولسينا بسم الله انجرين ati wayta hammaama seentu bismillah jettee lukateellee ta dursitu dursitee ta wayta baatullee jettee wayta wudu'aallee jettee du'aayite yoo qara'atte rabbiin kee irratti si tiisuun hin mala bakka shayxaanaatiin. Karaa kaaniin rabbumaa ka nama tiisu rabbuma guddaa kadhachuudha. Rabbiin tola nu marattu haa oolu. Kuni waan Hundi kennaa'u rakkoo qabnu obboleewwan islaamaa waan hundi kennaa'u rakkoo qabnu. Tole hadiisa Jibriil dheeraa keessatti an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi jenne. Sharrii fi khayri illee qadaratti amanuudha jenne. Sharriin rabbii kennatti hin hirkifamtu, sharriin uumamaa yookaan namumatti hirkifamti malee namatti hirkifamti sharriin obboleewwan islaamaa. Duuba faakhbirnii an amaaratihaa jedhe. Malkata qiyaamaa tanaa naa himi jennaan eega waqtiin qiyaamaa yeroo isiin buutu wallaalte alaamaarree beekamaadha. Wanni hundinuyyuu odoo hin hojjetamin odoo hin argamin dura malkata qabdi. Mee malkata isiin bu'uudhaa naa himi jedheen. Yookaan jiraachuma isii irraayyuu yookaan argamuu isii milikkata naa himi jedheen. Qiyaamaan tun bara malkanni qiyaamaa gosa lama qaba. Tokko xiqqaa tokko guddaadha. Kaasteetti rasuula rabbii namicha gaafate kuni qiyaamaa alaamaa gurguddoo malee alaamaa xixiqqoo malee alaamaa gurguddoo miti. Alaamaa xixiqqoo malee alaamaa gurguddoo miti. Maaliif jennaan alaamaa qiyaamaa xixiqqoo irraa gabrittiin sayyida ofii dhaluudha. Akkamitti? Aakhira zamanaatti namni booji'amuu guddata. Booji'amuu guddatee dubartiin booji'amtee sayyida isii ka isii bitate kana ilma dhalti. Ilmi isii kun sadarkaa sayyida isiitti waan jiruuf eegasanii gaafa guddate akkuma sayyidni isii godhu san godha haadha ofii. Addunyaallee ka sayyida isaa san waan dhaaluuf. Kanaaf murtii namni itti kennu ilma isii kana taya. Akkuma waan ilmi isii kun sayyida itti taheeti jechuu. Yookaan ammoo akkanaa miti. Akkanaa miti. Aakhira zamanaa ijoolleen jallachuu baay'attee ijoolleen akka gartanii gabrittii sayyidni bulchuutti haadha ofii bulchuudha. Walciyaadu billaah. Rabbiin keenya nu haa baasu tana yaa obboleeyyan kiyya. Haadha ofii haadha isa deette ta ji'a meeqa garaa isii keessa teette ta eegasanii duyda isiitti uffeete ta harma isiitiin isa dheengitee isa guddifte itti jallateetiniin mataa keessa isii qu'aa mataa keessa isii qu'eetiniin isii bulcha. Subhaanallah jallinna irraayi. Mal mas'uulu anhaa bi'a'lama min as-saa'ili jechuun mal mas'uulu hin taane gaafatamaan anhaa qiyaamaa tanarraa bi'a'lama irra beekaa min as-saa'ili gaafataa irra. Atiin na gaafattu aniin gaafatamu sihii na gaafatu caalaa hin beekuu jechuun anaaf atillee wallaala keessatti walqixaa guyyaa qiyaamaan buutu wallaaluu keessatti nulachuu walqixa jechuudha. Nulachuu walqixa jechuu malee ani hin beeku situ narra beekaan jalaa hin argamtu bakka tana anaa fi atillee wallaala keessatti walqixa jechuu. Kanaaf obboleewwan islaamaa rabbiin nu haa tiisu guyyaa qiyaamaan dhihaatti waan akkanaattu argama. Xuquuqni haadha abbaa baay'achuun ilmi haadha abbaatti jallachuun nama haadha abbaa tumutu jira. Nama haadha abbaa arrabsutu jira. Ka arrabni isaa adaba hin qabne, ka ijji isaa hayaa hin qabne, garaatti irraa nyaatee irraa dhugee irratti fincaahee irratti waan jiraa mara hojjetee eega kana achii ka'ee irree godhateetiin hin jennaan maal godhatti jaartiin maal godhatti jaarsi jedhaanii kuni obboleewwan kiyya tokko musiibaan abbama guddisuu fi haadha guddisu maal yoo jettan isaanumatu adabaan hin guddisin ijoollee odoo wayita xiqqaa isaan adabaan isa guddisanii karaa rabbii irratti isa guddisanii mucaan sun gaafa guddatellee haqa isaanii beeka. Isaan kabaja, isaan eeggata. Erga isaan gartanii adaba dhaban tokko jecha walumarrattuu adaba dhaban odoo ijoolleen isin bira jirtu walitti hin qaaqina. Baarakallaahu fiikum. Haadha abbaan as keessa jirtan. Odoo ijoolleen isin bira jirtu wal hin lolina. Ijoollee biraa yaasaa adda taa'aa wal lolaa yoo wal loluulleen ka dirqama taate taate. Maal jettan? Maal goonaa wal lolaayyuu? Yoo madiingata dirqama taate jechuu kiyya yoo burcuqqoo manaasitee caccabeessitee burcuqqoo fa'aa wal loltanii isin. Yoo daa'imni isin bira jiraate daa'ima xiqqaa jettanii hin tuffatinaati wanni ija keessa isin laalee guyyaa achii ol ka'e sanumaan ol ka'aayi ofirraa gadi baasaa yookaan bakka wahii dhaqaa achitti wal lolaa harka wal qabadhaa deemaa achitti wal lolaa malee fuuldura ilmaa teettanii wal hin lolinaa jazaakumullahu khayran ilmi sanirratti guddata ilma sanirratti guddisuun khaxarare aayyaa fi abbaanuu akkatti wal lolan jedhaa gaafa guddate inni illee akkasumatti balaa isinitti buusa kanaafuyyuu ilma hattaa ka duwidaa qabdan maan taane ka duwida keessa jiru maa walitti nama ergitanii maal takkaa xiqqollee taatu wannoo godhan malee wal gaggarafan malee jiruun hin deemti abbaa Salmaan xiqqoo isiillee taatu qabattoo walirra baasan malee yookaan halangee wahii hin deemti jiruun hin deemtu beeyta sunsumni nu yoo wal dhahee xiqqoo addaan hiisanii mima yoo sunsumni walitti bu'e wal addaan hiisanii waa xiqqoo wal garafuu barbaachisaa garafaa yoo hin jiraatin namni xiqqoo hin tolu maal jettan dubbiin kun tayaa amma tayaa ka wal garafaa kun tayaa amma biyyan hin ta'u kun hin ta'u namni rabbitti amane maal godhaa wal garafa awwalan dubartiin teenna insha Allah dubartii rabbiin sodaattu dubartiin rabbiin sodaattu wanni isiin hojjattu homa abbaa manaa jaalachiisu ila dubbiin achitti addaan gorte beeytu dubartiin rabbiin sodaattu homa abbaa manaa jaalachiisu dalaydi abbaan manaa eega jaalate maal godhaa lola wannummaan inni loluuf jira kulfuu taphachuu nyaatee dhugee ofirraa rafuu malee wanni biraa jira wanni isa lolchiisu hin jiru yoo isiin gowwaa taate kan ganamumaa galgala isa qaayisitu taate sun yaada isii maal jettan suni yaada isiiti ka bokkuu itti haa buusu yoo naa jedhe maaliin dhageettan yoo ka bokkuun jiraatu taate yoo ka bokkuun jiraatu taate bokkuu itti haa buusu sana akkasanii nan geenye an kana ga'e ka warra rabbitti amaneeti warri rabbitti amane insha Allah walin lolu maal yoo jette watanni alaa galu balbalarra eeydii maa turte jettiini watanni lafa taa'u dhiyanni bira jiraa waan nyaatu waan dhugu yohaan argataa ijoolleen karaan jirtuu afaan isaa tolee eegaa kun bachoon irra jiidee kun aanan irra jigee kun ijoolleen irra nyaataa oltee qixxaa irra hin jiru manni martiin qulqulluudha manni urgaahaa kaan hixaan itti aarsitii kaan naddi keessa jira maal godhaa lola kun yaa'u bishaan dhugaatii jira mee nutti fidaa jechuu malee odoo inni bishaanuun hajamne bira dhaabanii kana wanni loluuf hin jiru kunniin wal lolu jara salaamu alaikum wa alaikum assalaam ahlan wa sahlan baga nagayaan galtanii malee hin jiru nama bada kawaytenni achii ol gale reefu yoo kolfaa jiraattellee fuula xaawattee teettu lolaaf ta reefu gartanii waa hojjetaa jirtu mataa qabattee teettu nama garii jiraa beeyta kawayta abbaan manaa alaa sagalee isaa dibdibii dhageette ol baatee biddilibsii mataan marattu jira beeyta biddilibsii mataan maratti maali jennaaniin anaa taa'u nan arginii bara maraa ima dhukkuba isii kulla yoom tama fayyaati haakimii kaan fidan haakimii kaan fidan haakimiin nama fayyaa qabu kanaa yoo inni dhaqe beeytaa dhibee qabda jettiini dhibee qabda ima jettiin nama fayyaa qabu kana odoo inni haakimii dhaqe homa itti himte odoo coggaarraa illee tahee odoo waan akkanaa taatillee jetteen homa itti himte yoo inni fidu homa itti himte homa xiqqoo kiniinii fudhattee galti torbaan kun kaan itti kennaa kun kaan itti kennaa wayitaan bi dhufe ammoo ima haasoyte ol jette wayita inni mana hin jirre ima haasoyte inni manaa baanaaniin kalaas nagaatti tarte inni gallaan sagalee isaa wayita dhageette beddilibsii barattee rafti sandullaa itti haa naqu falaxaa yoo jiraate falaxaa wayiitiin haa kaasu yoo falaxaa dhabe rabbi itti erge yaa taa'u akkasani suni yaa ikhwaani jazaakumullahu khayran baarakallahu fiikum.